Hiriira baatan. Kaatanii isin lamaanuu asliin nu fuudhuu qaba. Asliin nu fuudhuu qaba. Nuti yoo asliin argatin Dubaay keessa jiraachuu hin dandeenyu jettan yeroo 10 kaatanii hiriira baatan. Doktar nu waraaban kaa maal maal jechuudha. Maa rakka dheeree Miira wayii udde. qixaatee. Aare taappii godhaa ani quci bitigii 50 hojjedha. Ati hoo Faaxuma. Ani hin jedhe maal jette gaaffii sadii naa kenni kaa. Ani quraaniin qaraa siin jedhe maal barbaadde jennaan. Hin jenne an quraana. Siin hin Guys, jenne. it's triple, guys, it's triple, it's triple. Sadiin baay'isa, guys, waa kenna. Mee waa bilij godha asirratti. Sadiin baay'isaa jira. Faamilii sadiin baay'ata Altu gabbannaa. deemee. Eessi ture awwal. Mee si boona achi si Guys, achi. sadiin baay'ata waan kennitani ani onnee nuna cabxe onnee naa kenna otoo jedhu. Thank you Finfinne. Innaatee. Bilbilli Abdiyyee kiyya mangisti. Biiftuu koo jedhee innaat. Habiibti. Simboonen silkii kaayatu hin beeku. Qonnaan. Barrii bira gahi, barrii bira gahi. Barrii bira dhaqi. Yoo barri na bira doktor. Achi siqi, achi siqi, achi siqi, siqi gidaaratti. Doktor barri kunoo ayi. Maashaallah, maashaallah. Homaan jedhu naan ta'e kun. 2, 3, 4. Wallahi marra jamiila. Marra jamiila. Zoori jedhiini akkam Doktor zoori. 50 danda'ee hin hojjedhu. Hin dadhabde. Anaa dadhabu tareeti. Xiqqoo daddabala ispoortii ispoortii no. Inqisiqqaatee ulu daansi naa jeen. Tareeti. Anaa dadhabu. 20. Guys, ababaa san Fattush kai argaman. Hey, kai ati maal? Ababaa jaa kenna, guys. Guys, abaaboo naa kenna. Inni ija kootu taa'i. Taa'i kootu duute. Isinuma kabajeeti malee takkaa ol kaa'ee adabamee hin beeku. Ee kaanullee isin adabuufi miti isinuma laaluuf dhiifama waan. Guys, abaaboo naa kenna. Homaa hin jettu jedha. Loxee wayii si ta'e habaran. Qamisii kana osoo jijjiire riba malee bultani. Gubateen arginii Turee qabdaa? Guys, tap Turee tap qabdaa? godhaa. Maali? Ma ababoo kenna. Surree qabdaa surree? Taayitii minaaminii kanneen. Surree miti yoo leenca isinii kennan gurdii godhadhee qaxxaama. Gurdii akkamii? Gurdii na qabu qadhaa yoo leenca isinii kennan. Gurdiin barkama amma ittiin qaxxaamte kana gurdii jedhama. Kuni gurdii miti koo qamisiidha hin mul'isu homaa. Shinshinii kun shinshinii. Shinshinii kabeerri baadiyyaa godhattu sana jechuudha. Ka warra magaalaa Kunoo godhatta osoo istaayiliin leenca argitanii kun istaayiliidha. Hayi beera. osoo leenca naa kennanii ka warra magaalaa san godhatta 5000 guutaa faamilii. Ee gurdii qadhaa godhadhee. Ati kaatee fungaa ture qaxxaamtu kai Faaxuma lafa. Abdii kiyya rabbi mataa kee olaa qabu mangisti. Faaxuma kaatee qaxxaamtu Quraana qara inaan jettaniin. hin jenne. Okkoo qoy kan jedhu maal hallal tarree. Kai lafa Afrikaan daansii sirbeet. Kai Afrikaan daansii. Yalla hin rabbashin. Siin boonenu namni guddaan namni jaalannuuf kabaju kai qucci bidiqqii 50 Qixaatiin hojjetee keessan maal qotaa. ture maal barba na dhageeffadhaa kaa isinillee hin jarjarinaa kaa. Finfinnee thank you ishii galatoo. Guys, taappii godhame. Akka internetitti jedha. Maal barbaaddaa naan jennaanini. Doktor maal Quraanaa taatee? siin jennaani. Eegasii. Faaxuma maa rabbaysa? Doktar okay qucci bidiggii dalagaan illee. Laala Afrikaan Qucci bidiggii daansii. dalagaa. Laa wallahi hin beeku Afrikaan daansiitti taphadhee maa hin beeku rabbal kaabaa. Mokkori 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 mokkori. Maali Hin biree? beeku. Aboo miti man nyaata kai Obbo taa'ee godhadha, maal garuu goota kana asirratti maashaallah tabarakallah waan beera dhibbaa baaddatee dhakateetuuf kai. Hai fayyaan qabdu. Haara Haati taappii godhaa baate namni duuka 300 daansiin maal beeyna godhatanii? akka farda sangaa utaaltini yeroo tokko tokko. Finfinneen ammoo sistuu. Lakki Finfinneen abbaan hin egaa beeku fuudhee rabbal moolta kaabaa inshallah. maqaa rabbi hin beeku. Wallaa Finfinneen jabaadha doktor Haa, akkasuma warra jedhinaani. Hayi Ima hurgufame Finfinneen kami? Finfinneen ikkoo kabbaadiidha dhiisi. Dhiisaa hin tuqina. Attiin ikkoo. Finfinnee Oromiyaati. Ah, maa amma Finfinneen si ammoo sisuu firee? Nu akkas hin jenne fattuush kan yaatabame. Eega kai. Faaxumaa kai bannaatu. Dalagoota. Warabbal kaabaa hin beeku qixaantinii isa daansii Afrikaa daansii. Qoora Maal mootii beeku. follaa? Maa wallaalta? Hojuma jedhu malee. Tap godhaa, 5,000 guutaa iddoo nama 300,000 jiru, tokko, lama, sadi. 5,000 guutaa iddoo. Ay, Muftii, please, muftiyyee, mangistii kee namoosisi. Wallaahi. Wallaahi. Miskiina kiyya jedhi. 5,000 danda'ee kennaa ree. Guys, please, triple. Triple jedha, gift jechuu kiyya malee. Waan an jedhu triple. Kadhatu. Faatuma, Faatuma, Afrikaan daansiin beekta taphachuu. Huh? Lakki, hin beeku. Wallaahi. Guys, waan aan kennitanii waa wayii naa kenna, please. Muftii eega goote mee itti cal'isiitii roobsi. Afrikaan daansii beektaa? Hin beeku. Simbooneen kun ijoollee mana fakkaata, hin saalfata. Hin saalfata asirratti simboonee jetteeti. Doktar Nadiisa hayi. ምንድን ነው እንደዚህ akka nama warra sooddaa dhaqeetti teettu online jirta. Kaadamni fudha. Saalfatte saalfatumatti bina Takka qabban. zero, doktar, maal taatan isin hayi. Takka Giftarri zero. kiyya addaa'ime namni naa kennu hin jiru eegasi. Kayya dabar. Bakka yoo maal goona ree, nu eega fixata, rabbi rahmataa godhuuf hayi. Hussein, glove qabda. Haay. Akkasitti immoo Waan ijoolleen zero doktoraa tap godha, guys. Ara ijoolleen tap godha. doktoraa uummata rabbii rahmataa godhuuf jedhanii sanii miti. Guys, Oduu waa tap tap jiru. godhame paala akka gaafatu. Edda qaatatti tap tap gootanii. I know, guys, but I'm sorry. Please, guys, tap tap godha. Ara Mee wirda. taarikii dalagaame. Mee doktara nu moosisaa, taarikii dalagaa, guys. Mee Wallaahi. taarikii madalagaa. Family as jala jirta. Mee taarikii madalagaa. Mee na rifachiisaa mee. Mee anuma rifachiisa. Mee kiu na gochisa. Akkasuma. Mee anummaan tun aadaa naggaxa. Tap godha. Eshi. Naa danaggaxa. Naa Taarikii danaggaxa. dalagaa. Mee anummaan tun aadaa naggaxee kiu haa jedhu. Tap godha. Alla nu callameessanii, ara tap godhaa malee. Alla miskiinan kanaaf leencan barbaachisu, wayinee maal kuma kumaan kennitanii yeroo 30n qaxxaanu. Qimamii mana madaamiif leenca kennitanii bannaa taachu. ወይኔ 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 ውርደት። Tuffatte. Leencan barbaachisu tunu dhugaa rabbii. ምንድን ነው? አንበሳ ነው? Yaa. Ka'eete matto 3,000 iyyuu ga'anii hin jiran. Waan አንበሳ? 3,000 iyyuu Asli. ga'anii hin jiran. Ah. Argitee Waan- 800. Ara Wallahi. Oh my God. Guys, please, tap tap godhaa cal'isaati. Eega akkas ta'e tap tap hima godhaa cal'isaati. Guys, tap tap hima godhaa. Mee anuma Family rifachiisaa. akka taatan taa 5,000 Anuma guutaa. Faaxumaa ta'e san tana rifachiisaa, mee waa kennaati. Haa jedhee hafu. Flower jaa kenna, guys. Mee taarika dalagaa mee. Anummaan isinitti taarifadhu har'a. Dooktar, mucayyoo tana na fuudhi bannaati. Waa asirratti- Ani heerumaati na moosisi. Ililii jaa kenna. Abaaboo jaanuu kenna, guys. Namni Dubaay Ay, deemuu guys. barbaadan kottaa push godha, homara koon qabu. Simboonee ka barbaaddu sii kadhaa, ka Faaxuma barbaadullee sii kadha, nan diddu, shamarran Dubaay hin beeytani. Guys, Mubaarakii nu ስድስት marxan. Flower. Wolf, thank you. Family, abaaboo kenna. Abaaboo. Guys, flower naa kenna. Ara abaaboo nuu kenna, maal taatan? Deemtanii jirtanii bar. Abaaboo iyyuu qabdanii. Faynee mangistii kiyya sa'aatu intin saalili kono never give up, thank you so much. Gana gana dabili sai kap. Mee guys, waa firfirsaa, mee waa firfirsaa. Thank you habibi. Ammara Makki, thank you. Deemtanii jirtanii. Mufti, thank you. Abdiyye, thank you. Oh, Ani hin beeku lubbu. Xiqqoo hafe, xiqqoo hafe, xiqqoo hafe, xiqqoo hafe, xiqqoo hafe, qophii alamaa sadii takka. Guys, please, tap tap godha. Reefu 6,000 nama akka moonetti yaa hakimee. Kun amma shanii baay'isa, kun amma. Guys. Amma shanii baay'isa, sabboontuu xiyyamaa turte ree dura. Ara tap iyyuu godhame, warri mana kiyya maal taatanii? Eeywa. Tapiin kiyya 60, 80. Ka'a ka abdii kiyya. Waa kennuu mangistii, dandeenya. thank you so much. Waa billicu godhaa isiniin jedheemo. Ol ka'a ka. Si barbaada hogguu. Guys, please tap tap godhaa. Simboone. Faatuma. Kara qixaatti keessanii yoo kaatanii qophooftanoo. Kara qixaatitti qophaa'aa kaa ka'a. Yaa Rabbi. Qo'ameen kana nanullee hafachuu waan carraa hin beeknu, waan irratti haa ibsan jedhaa jiraaran. Ijoollee toppirra jiran follow Mee godhaa, waa 500 waa jirtan godhan kun. tun. Mee waa haa iyyisiisu asirratti. Qixaata sadi nuu kenna kalaas. Mee waa haa godhan, bum haa godhan. Adabbii tokkoffaa kaatanii. Tirrii kana taphatta sirriitti. Hello guys. Wallaahi sirbee hin beeku ani. Hin yaalta, Faaxumaan si garsiifti. Wallaahi hin beeku ani sirbee. Maal Lakki ani hin beekta? beeku, isatti beeka tirri. Maal beekta? Ati maal beekta mee qoy? Maal beekta? Eduu Kun Karaa qoy. dhugaan asirraa. sirbee hin beeku akka itti sirban. Ishi Ani waan Quraana beektu beeka. waan beektu nutti himi. Laala ufumaa naa kennaa qixaata sadii rakkoo. No, waan ati dandeettu, waan ati beektu si qaxxaara, maal beekta lubbuu? Ani sirbee hin beeku. Taafuura darbitu ta olaantu mata ga'aantu. Haaraa miti. Ana iyyaa edaqaa ta'ee iyyee dadhabe. Maal isin qaxxaare? Quci bidigii 50 50 hojjedha kaa. Tole ayyee. Hin beektu re kanallee. Rakkoon hin jiru nuti. Quraanaan hin taa'ulaantu haafisa I'm Quraan hin not the qaraafi person qixaatii of miti. working out actually. Hin beeku hin beeku kun ka duriyyee fakkaatu kun bada hafizul Quraani. Hadiisa iyyuu hin beeka kun maana matni iyyuu isin Guys, gootanii. Sadaffaa maali inni, doctor? Sadaffaa immoo sadaffaan.